Maqa abba elmaa afuura qulqulluu waaqa tokkoon guraan dhalli digdami sadi guyyaa kanatti kabajamaa hawusaa biyoos ilmi faasiladasii wareegamummaadhaan boqote kabajamaa faasiladasii kunis mootummaa ansookiyaatii fi ajaja waraanaa ajajaa waraanaa akkasumas abbaa ijoollee mootii ture innis namoota faarsi waliin lola keessa osoo jiru akka dhiyoo abbaa kabajaa kan ta'e gooftaa kee yesuus ganee waaqa tolfamaatti amanee dhaga'e baay'ee. gadduudhaanii gara ilma isaa awusaabiyoositti erguun waa'ee kana itti hime dabalataanis firoottan isaa masaraa mootummaa keessa turan kanneen akka ilma mootii yoostos abaadir galaawdoos fi isaan waliin kan turan hunda waamee waa'ee gantuu kana itti hime hundi isaanii baay'ee gaddan dabalataanis ani waa'ee uumaa koo kiristoosiif jedhee. dhiiga kunan dhangalaasa jechuun isaanitti dubbate isaanis yaada gaarii kanatti walii galanii waliif kakatani. diinota isaanii mo'achuun gara biyya isaanitti yeroo deebi'an mootichi uummata wajjin bahee gammachuudhaan isaan simate kanaa booda abbaa qulqulluu fiixoosi hirmaannosii qulqullootaa fi waaqa tolfamaa akka isaanii dhi'eessuu isaanis akka itti sagadaniifi mooticha gorse mootichis akkuma gorsa isaa godhe yeroo sanas qulqulloota waamee ani akkan baay'ee isin jaaladhu ni beektu amma immoo aappiloonii fi sagaddanii lubbuu koo akka gammachiiftanan barbaada jedheenii qulqulloonnis yeroo kana dhaga'anii baay'ee dheekaman awusaabiyoosisi mooticha ajjeesuu goraadee isaa yeroo baasutti mootichi baqatee dhokate. Aangaawwan mootii dabalatee loltoota hedduu ajjeesi kabajamaa faasiladasii osoo irraa dhoowwuu baatee masaraa mootichaa keessatti namni tokkollee hin hafu ture. Hirmaanosi mootichaan Inni biyya kana keessa yoo jiraate uummata biyya kanaa waan si irratti kaasuu waan yaadde hojjechuu hin dandeessu ao gara biyya misiritti erguun achitti akka isa ajjeesisuu gorseen mootichis qulqulluu ao gidira guddaan akka isa gidirsaniif xalayaa barreessee gara biyya misiritti akka bulchaa qiqxi kan ta'e luulyaanoositti erge qondaalticha luulyaanoos bira yeroo gahettis qaama isaa geejjibattuu kukkutanii reebichaan gidirsani dabalataanis elee sibiilaa irratti haffeelan haa ta'u malee gooftaan kee yesus kiristoos ergamaa isaa ergee gidira isaanii hunda irraa isaan fayyisuun jajjabeessee fi tasgabbeessuun miidhaa tokko malee kaaseen lubbuu isaas gara gannata bakka gammachuu guddaan itti argamutti fudhate iddoo jireenya toltootaa fi wareegamtootaas ni erge isaa abbaa isaaf akkasumas firoottan isaa iddoo isaanii qopheessee arguun lubbuun isaa gammade kanaa booda qondaaltichi abidda laboobetti akka isaan darbatan ajaje yeroo kana ergamaan waaqayyoo biraa ergamee abidda kana qorrisiisee miidhaa tokko malee kabajamaa haawusaabyoonis abidda keessaa baase qondaaltonni qondaaltichaan mataa isaa irraa muruun. wal'aansoo isaa wajjin godhuu irraan akka boqotuu fi ajaja akka dabarsu gaafatan qondaaltichis mataa kabajamaa awwisaa yoosii akka muran ajajuun akkasumasini raawwatan gonfooori gamoommas mootummaa waaqayyootti argate galanni waaqayyoofaa haa ta'u nuufisi kadhannaa isaatiin nuuf haadhiisu sugni isaas wajjinaa jiraattu bara baraan Ameen. Biyyaa kanatti yaadannoon dhugaa bahummaa haawusii giniyoosii tajaajilaa teewuziroosii isaa bahaa ni kabajama. Sumni isaas bara baraan nu wajjinaa jiraatu. amiin